Ashama harka fuudhee hordoftoota koo, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Anis nagaa kooti, galatti rabbi. Har'as immoo isiniif deebi'ee dhufeera. Har'a immoo eebboota kan isinii dhufe yoo baay'een isinirraa badee eebboodhaan jedheetanini har'a eebboota akka qabaadhee isinii dhufeera. Kottan afaana ta'an isinii jedha. Eebboo eebba biyya lamitiire oduu durii immoo asirraa naansee yeroo biraa oduu durii immoo isiniif hin dhiyeessa. Har'a immoo eebboodhuma takka waanuma xiqqoo ishee wal gaggaafannee waliin tattafanna jedheetan dhufe. Ani garuu baay'een isin yaade, akkam isin hin yaadne inni isiniin jedha. Hibboo hebeb jedhama mitiire. Garuu live isin hin qabne viidiyoon isinii waraabe, yeroo biraa immoo liveidhaan deebii keessan comment jalatti deebisa, waliin taphannaa. Xiqqoo haalli naa mijoofne, kanumaaf anani viidiyoo isiniif qabee har'aaf jechuudha. Kanaaf natti immoo ufatina, yaa'u deebii walii deebisaatuma deemnaa yookaan immoo sagantaa isaan irratti isiniif deebisuu hin danda'a. Hagasiif isin immoo comment irratti yaaluu dandeessanii. Kanaaf inni isinii jedhaayyee gara gaaficha keenyaatti deemna. Akkas jedha. Eebboo hebeb jedhanii mitire, silaa nama tokko nama lama ta'anii wal bira ta'anii silaa akkasiin wal taphachiisanii akkasitti hibboo hibboo waliin jedhanii, silaa ani immoo kuma waan hin ta'eef yeroo baay'ee dhiifamaan irra laalina. Kanaaf heebboo hebeb jedha. Akkas jedha. Akka jaarsaa areeda qaba. Akka jaarsaa areeda qaba. Akka daa'imaatti baattamaa jedha. Maayin akka jaarsaa areeda qaba. Akka daa'imaatti baattama. Maayinni. Deebii amma isinii deebisaa deemuu isinii wayyarraa yeroo biraatitti deebii isinii deebisuu isinii wayyu akkasinatti fakkaata. Yoo gaafii amma gaafichuma isin gaafadhee deebii immoo yeroo biraatitti isinii deebisuu hin danda'a. Kanaaf gaafii lammaffaa akkas jedha. Iyyi dirmannaa hin qabne maali? Hima iyyaa namni isaaf hin dirmatu. Iyyi dirmannaa hin qabne maali? Inni kun lammaffaadha. Deebii isinii deebisuu hin jiru amma, deebii yeroo biraa isinii deebisa. Dhiifama narraa taati jechuudha. Comment keessan dubbisu. Ani comment jalatti namoonni meeqa akka yaaltanii immoo deebii namoonni immoo beekan jiru. Kanaaf deebii amma isinii deebisuu hin barbaadu. Deebii kutaachaan irratti isiniif deebisa jechuudha. Viidiyoo biraa isinii hojjedha. Kanaaf achirrattis dubbadheetuma gaaffii dubbachaa isinii deebisa waan ta'eef isa ilaaluu dandeessanii. Gaaffii isin gaamoo gaaffii biraallee isinii dabalu. Gaaffii tokko isinii dabalu. Akkas jedha. Loon hin qabdu ni elmatti. Ofii ishiin loon hin qabdu, ofiin in elmatti. Gaafii kana mana eenyutitti akka ta'e hin beeku. Gaafii kana amma durallee gaafadheen ture. Deebii isin immoo yaala. Loon hin qabdu ni elmatti jedha. Kanaaf yaala, yeroo biraa deebii anatu yoo comment jalatti deebistan, yoo hin deebisin immoo anatu isiniif deebisa, viidiyoo echaan irratti isiniif hojjedhe jechuudha. Ammallee gaafii arfaffaa isin gaafadhu, kun sadaffaa isin gaafadhe mire, arfaffaa isin gaafadha. Gaafii takka qofa isin gaafadhee san booddee isin gaa jedhee yaada. Akkas jedha. Mana hin qabdu nyaata hin dhabdu. Ofii mana hin qabdu nyaata immoo hin dhabdu. Deebiin maalidha inni? Deebiin maalinni? Maalinni wanti mana hin qabne nyaata immoo kan hin dhabne maalinni? Isin gaamoo kan biraan isin gaafadha. Gaaffii. Gaafii meeqaffaa isin gaafadhe? Arfaffaadha isaa. Gaafii arfaffaa isin gaafadhe. Gaafii shanaffaa isin gaafadhure. Gaafii arfaffaa isin shanaffaa isin gaafadhu. Meeqaffaa isin gaafadhe ammas? Gaafii tokko isin gaafadhaa, isin kofalchiisaa. Dhumarratti gaafii wayii barbaade kan sirriitti isin kofalchiisu tokko, kan bokkoo isin irraa baasu wayii barbaade isin gaafadha. Gaafii kaman gaafadha? Osoo kolfituu qubatte. Osoo kolfuun gubadhee kan jette eenyudha ani isiniin jedha. Osoo kolfuun gubadhee. Namni kamiyyuu hin beeka jedhee sana yaada gaafii kana. Osoon kolfuun gubadhee. Mee garuu namoonni hedduun hin beektanii, gaafii kana sirriitti hin beektan jedhee yaada. Nama kofalchiisalleedha. Gaafiin biraa immoo, gaafii biraa immoo maalin isin gaafadha? Gaafii cimtuu wayii yeroo biraan isin kofalchiisa sirriitti. Ammaa fi gaafii cimtuu sirriitti isin kofalchiisa, mukoo isin irraa baasu hin jiru. Gisee biraa isin kofalchiisee sirriitti mukoo isin irraa baasa. Gaafii tanallee amma dura gaafadheen ture natti fakkaate, irra deebi'een isin gaafadha, rakkoon qabu. Hibboo jedha: harkaan facaasanii ijaan funaanan. Namni kamiyyuu hin beeka gaafii tana. Yeroo baay'ee abboonni keenya mana keessatti illee hin dubbata waan akkanaa kana. Hin deebistan jedhee yaada isa kana jechuudha. Namni kamiyyuu akka argatu beeku isin gaafadhe, irra isinii deebi'a. Harkaan funaananii ijaan, harkaan facaasanii ijaan funaananii jedha. Hin deebistan jedhee yaada isa kana. Gaafii takkan isin affeera ammallee. Intalli tokko nyaara haaddatte yoo jedhamu maal jechuudha? Intalli tokko nyaara haaddatte yoo jedhan maal jechuudha? Yeroo baay'ee abboonni keenya hin haasa'an waan akkanaa kanallee, hin beektu jedhee yaada. Namni kamiyyuu hin beeka jedhee yaada. Gaafii kana hin deebistu keessa yoo ijoolleen shamarranii sirriitti hin deebisu jedhee yaada. Warri dhiiraallee hin deebisan jedhee yaada. Wantuma dudubbatamuudha. Kanaaf har'a isin ga'a jedheetan yaada. Gaafiin kiyya asumarratti isin haa ga'u. Yeroo biraa immoo gaafii biraatiin, gaafii bashannanaa, gaafii bareedaa, gaafii hibboo miti immoo oduu durii, jechoota akka sookoo fi sorkoo kan wal xaxaa ta'e argite, gaafii akkasii akkasii tanaan isinii qabadhee dhufa yeroo biraa jechuudha. Isinillee immoo qophaa'uu qabdu. Deebii kana isinii deebisee san boodarra immoo oduu durii tokkoon isiniif sin affeerra. Hangasii fi naganaa ta'a, nagaa keessanaaf jiraadha. Isinii jaalladha. Ilmaan Oromoo bakka jirtanitti Rabbiin isin haa eegu. Warroota amma immoo mana hidhaa keessaa nu bahan kanallee Rabbiin bira nuuf haa ta'u. Isaanillee maatii isaaniitti illee akkuma gammadan kanatti nus gammannee fi Rabbiin kanaaf illee kan mana hidhaa Suudii keessaa sanallee, kan biyyoota adda addaa keessatti hidhamanii rakkatanii jiran, Rabbiin Oromoo kulli rakkina keessaa nuuf haa baasu jedha. Isinillee du'aayii keessan kadhadhaa, yeroo baay'ee waliifis kadhadhaa, namoota dhukkubsataniifis, namoota rakkataniifis, hundumaaf jechuudha. Nagaa tanaa ta'a, nagaa keessanaaf jiraadhaa. Yeroo biraa immoo viidiyoo biraatiin walitti deebinaa. Chaawuun isiniin jaalladhaan isiniin jedha.